bachuun barbaadu. Tuun calliftee lekki ofii beeksisi callifte. Nasriin calliseeyyu. Hin dhufne liibillee. Nasriin silaa liibii dhufee innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Shahaadaa qabatte. Namni madaa qabu hedduu nama tuttuqu beektaa namatti tola. Ani yoo akka Nasrii kanatti likki ofii beekanii badii ofii fudhatanii hafan natti tola. Gurbattiin miila wasfee abaaramtuudha. Safuun beeytu adaban qabdu. Nyar jedhu dalagaan si hinaaffata. Saadii namni abu guddaa xiqqaa saree maraatte Kiyaar Bashir jechuuni. Kiyaar Bashir jechuudhaanaaf Kiyaar ijoollee ganda takkaati. Sitti maa dhagaye abbaa giddii ani waan ati jimma taateef si arrabsaan jiru. Anaaf Kiyaar Bashir ijoollee ganda takkaati. Kiyaar Bashir jechuun saree maraatte. Sareen maraatte kabira geetti hunda ciniinti. Gizee kaan ciniinti. Gizee kaan ciniinti. Gizee kaan ciniinti. Kiyaar Bashir jechuun akkasi. Kiyaar Bashir saree maraatte. Muhammad bin Al-Jadiiraan mootu korma ballaadha. Korma ballaa dhokatee jalaan shireen miskiina namatti himu. Ni gale. Kanaaf Nasri ati bultii ta'e oofat bayyara kana keessa an akka majaansi kana taate. Kiyaarin Muhammadiin abbaa giddii irraa fagaadhu jaartii ta'e wajjin bultii ta'e oofat. Tiktookii ka'ina dhaqi waddi Itoophiyaawiyaan lijochi jedhe. Tiktookii ka'inatti hawwii ta'e wajjin waddi Itoophiyaawiyaan lijochi jedhe bakka. Sallamteedhaan namni amantii jijjiirate amantii ufii jabeeffachuu malee waan biraa haasa'uu irraa fokkata. Bultii ta'eetiif haara waan jaartii ta'e tabsiisi. Si jalaa huqqattee jirti. Namni si taazzabaa jira. Ani irrifadhe dengadda. Sanuyyuu salfattu jaartii namaa taatee gizee kiyarraa rasu achi jala deemtee onnee dhoofti. Baalageen tun. Dhalaan takka tuffii siin qabdu. Osoo ati irra jirtuu nama arrabsu dhayxee onnee tuquun tuffii siin qabdu obboleessu. Hoggadhu nurra. Kana goggoyduu muka silkii fakkaattu. Horii booni dhaye. Horii booranatti irraa roobni hongee cabsanatti fakkaataa jirti. Gizee kiyaar ichi koomentii kiyaarii fi Muhammad bin Al-Jadiir waan afidin sin agarre seeta. Ani ka koomentii tuqus kalaayikii tuqus hunda keessan isin laala waan isin hin laallen seena. Garuu garaana nyaattan waan hunda isin jechuu hin barbaadu. Already, yaramma isin